Kennaa jechuun maal jechuu? Kennaa jechuun waa xiqqoo waa guddoo miti akka biyya keenyatti ilaali. Yoo qamisii kenniteef uffata jalaa maanaa kennuu dhabde. Yoo bittinii kenniteef waan ittiin hodhadhu maana jaala naa kennuu dhabde. Akkasiin nama ilaalaa jechuudha. Way biyya keenya sana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune jirra jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Akkam jirtan mee addaan babbannee jirra dhugaa dubbachuu fi wal argutti hin jirru viidiyooni. Jirtanii naa jabaattanii baga jiraattanii isiniin jedha hin dukkanaayaa garuu afoo. Afuwan isiniin jedha. So hadha maal qabadhee dhufe? Wannan qabadhee dhufe waa'ee kennaati. Kennaa biyya keenya akkaataa inni itti ilaalamu. Akkaataa ijoollee biyya Arabaa itti saaman. Akkaataa ijoolleen biyya Arabaa itti uf kuttee namaaf qofa akka waan dalaydee waa of harkaa fixxee gara biyya ormaa deebitu. Hin tuffata namni keenya garuu. Mee kana wajjin haa ilaallu mee. Yeroo biyya gale sanii dhugaa dubbachuuf baay'ee illee hin turre. Baay'ee hin turre garuu ka namuma qara sitti dhufetu waa fudhachuuf sitti deebi'a. Namuma qara sitti dhufe bara. Waa fudhachuuf sitti deebi'a. Wanni sun ammoo maali? Yoo ati waa yookaa hin kenniniif lammatamaa sitti deebi'aa silan. Yoo ati jalqabumattuu yookaa waa xiqqoo isii harkummaan si hanqate siin beekan nama biyya arabaa kana walumaa galatti. Si cirachuu malee si yaaduun hin jiru. Yoo yookaa bittinii takka kenniteefi bittinii qofa adda fudhatee galee bar bittinii bar ka akkamii naa kennite jedhanii himan. Ka eeleen xaragan. Riiduun beeytanii mere riiduu riiduu walawwalan hin jedhan akkasitti himan jechuudha. Yoo ammallee ayi deebite yoo yookaan bittiniin sun itti tole shaarbii gubbaa maan naan kenninedha. Bixxilimsii jalaa maan naan kenninedha. Wanta jalaan godhattullee akka waan sirraa kalaa sirraa daara ba'uutitti laalaa jechuudha. Biyyi guddatteef uummanni guddate kunoo akkamiin ilaala beeytanii? Kennaa sinsilaata yookaan shiboo harkaa warqii osoo hin taane orjinaalaa miti. Isima tana yoo qabdee ati dhufte mee akkam isiniin jedha. Amma fakkeenyaaf tunuu guddoodha. Ila tana argaa jirtaniimi tunuu guddoo uummata kana biratti. Tana galatoofata uummanni kuni tana galatooffata. Maa gassarteedhan maa gassarte shukran thank you akkas jedhan jechuudha. Kenna immoo hoo akkasitti daara jalaaf gubbaa sirraa bahuuf deema. Ilatun amma guddoodha. Namni kenna kana beekuu miti uffata qaama isaatti waan uffatu hin qabne iyyuu ka gizee kaanuu waan sirri seeraan uffatee ittiin gabbahu hin qabne gaafa ati goote ammaa shaarbii irraan naan binne maaf akkas hin taane maaf akkas hin taane jedha. Anammoo maal jechuu barbaade beektani kanarratti maayii kana akkanumatti isin mul'isa. Maayii kana namni dhiiraatu jechuudha. Namnummaan dhiiraatu waan kana argaa jirtanii miti. Waan kana argaa jirtan. Wanti kun timira. Eessarraa dhufe? Madiina irraa dhufe. Madiinaan saafaree Madiinaa fidee dhufe. Hiriyyaan namtichaa Hiriyyaan namtichaa Madiinaa gaafa dhufu hiriyyaa ofiitii fi namtichumaan bira dalagu kana hiriyyaa ofiitiif kanniin kanaa fi kana qabatee dhufe. Kun waan garuu waan iddimee mul'atu miti beek. Wama amma garatti gadi nyaattu. Wama amma gara nyaattu. Mee akkan sobne wajjumaan banna kaa. Wajjumaan haa bannu. Ummanni akkanaa kun ummanni galeef ummanni barate akkana beeka. Waa'ee kenna kennan xiqqoo hin qabdu akkana beeka. Tayyee wanti kun amma tura hin turu. Osoo waan mormaa taate osoo waan uffatan taate hoo si wajjin jira ebaluu kiyya naa bite ebaluun naa bite gaafsan jettee yaadatamta. kun bakka fedhe haa deemu wantoota akkana hin aadeffatan hin cabdee hin cabdee na jala. Hila. Argitanii maamuula jechuudha. Ummata ummata kennaa waan qabdu beeku jechuudha. Ummanni kun ummata kennaa waan qabdu. An yeroo gale san wallaahi alcaziim kennee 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 waan kennu dhabe. Maaliif isiniin jedhu obboleeyyan kiyya warri keessattuu qara galtanii hin argin warri hin jiilin gaafa ati baatu namni takka waa si hin goone hadha gaafa ati galtu sirra barbaadu. Kanaaf hin dogongorin. Wallaahi hin dogongorin. Gabat ani nama wayiitti jira. Ka gaafa ani gizee amma makiinaa yaabbadhu namni biraa wayii waa natti as hiixate. Hin deemaa jiraa miira natti as hiixate yeroo jalqabaati beeka. Natti as hiixannaan ka silaa naa kennaaf eegu anuu nama na hin alhamdulillah rabbil alamin maatiin kiyya waan irraallee hambisan hin qabanii hin qabanis. Kana wajjittu eessumni kiyyaa jiraatu. Eessumni kiyyaa jiraatu rabbiin umrii na haa dheeressu. Warra kiyyatti aansee maatii kiyyatti aansee eessumni koo naaf haa jiraatu. Namni kuni anuu kennaa namarra hin barbaadu. Kuun ammoo ka bira jiru maal ta'e anaa makiinaa seenu arginaan deemee dhufee harka keessa waan kaa'e. Isin hima waan isin ajaa'ibu. Garuu nama gaafa san waa naa godhe hin argine. Nama gaafa san duyda gargalee kuun naa kenni nan kenna inni harka keessa na kenne arginaan faallaa gargale santu waan irra barbaada dhufe. Waan irra barbaada dhufe. Wallaahi waan isin ajaa'ibu ammallee san dhiisa almuhim. Ammallee dubartii wayiitu jira. Akkanumatti namni wal beekaniin maatii kiyyaan. Namni tokko eega sitti dhufuun hin oolle wanni badduun maalii hammeessitiin jedhan. Maaliif jennaan ati gaafa namatti illee dhuftu haa ta'u ammoo confidence qabaattu ofitti amantummaa qabaattee gaafa deemte wanni si daangessu hin jiru. Wanni si daangessu hin jiru. Garuu waa'ee namaa kana keessattuu wantoota akkana akkanaa kun dubbachuun illee gaarii miti. Maaliif jennaan wanta ijoollee biyya Arabaatii galtu mudatuuf. Waan kennitan achi kennitanii fixxanii biyya Arabaatitti hin deebi'uuf hin yaalina. Ammuma tana uf qabuuf yaala. Eenyu eenyuyyuu asii hin godhu. Wallaahi lama si deebi'ee sirraa uffachuuf sirraa daara bahuuf dhufa malee namni takka namni takka si waa gochuuf deemu hin jiru. Si dhidhisuu malee si guddisuuf hin dhufu. Wallaahi waan ijoo ijoo waan ijoo ijoo waan babbareedduu waan isin barbaachisu qofa waan maatii kee barbaachisu qofa fudhadhu qabee galiin bas maal sii godha maal sii godha namni nama uf kutee si dhufe san uf kutii waa godhiif aslan ka dhufu martuu iyyuu waa tirfiin argadhaa jedhee ofitti amanee dhufe akkana yoo godheef akkanatti dhufa galuu qaba jedhee dhufee dhufa jechuudha. Hangahee gahee wannitu jira. Maal jedhani? Shismoo akka wanni kun addaan hin baane kun haada wayiitu jira. Namni bar gahee wallaahi laaziim haada kana harree ni dhadhaa fardaa ni dhadhaa naaf kenni siin jedha. Bar sisaamuu bakka gahuudha kun sisaamuu bakka gahuudha. Warri galtaniin argin batalayyi batalayyi warri galtaniin argini hin gowwoomina. Namni si fixee si fixee booda biyya ambaatiin si deebisa waan ta'eef. Uf duuban nama deebisa nama saamii. Kanaafuu ufiif keetiif uf jijjiirii ufii keetiif gara mana keetiitti itti galta waan ta'eef keessummaa foollee wanni nama dhaabu hin jiru. Amma akka gizee kenna sanii miti dhugaa dubbachuu fi wanti hunduu tashaashaalee jira. Kanaaf ofii keessanii garaa laafinaa nuti dubartiin garaa laafnaa garaa hin laafinaa. Gara laafummaan duruma hafte haadhaaf abboota teenne bira as hin darbinii. Bas wallaahi otoo galtee jechuudha osoo galtee ijoollee abbeerota kan keetii ka qara biyyee wajjin hartee akka feete guddatte san takkittii isii biratti hin argitu. Takkittii isii biratti hin argitu. Waatu dhufaaf sodaataara barasii. Takkittii isii biratti hin argitu jechuudha. Kanaafuu ebaluu kiyya ebaluu kiyya ebaliyyee kiyya ebalesee kiyya laa wallaahi. Laa. Ani waan isin ajaa'ibu yeroo boombaan badu yeroo boombaan badu lagatu jira hedduu magaalaatii fi hedduu baadiyyaa hedduutti. Laga tana obboleeyyanuma tiyya ijoolluma xixiqqoo tana jechuudha. Ijoolleen ammaa bar qaruuteedha. Wallaahi qaruuteedha. Akka nu durii gowwaa mitii bara akkanaan tolan ergatanii birriin malee. Deema bishaan naa fidaa yoo jedhu birri 50 birri 30 birri 20 kennaan jedhe. Wallaahi akkas naan jette jechuudha. Nu duraanii ollaallee yoo si ergatee fiiynee dhayinaafi. Hin jiru wanni akkana jedhu safaaxaan akkana hin jiru. Jiru hin jiru hin jiru. Hin goomiwamina namni takka saantibiin malee siif ergamu hin jiru yeroo ammaa habiibatii tiyya. Gurratti isin calawu. Hin fudhattan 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 fudhachuu baattanii qophaa'anii isiniif dhaamee jira. Warra galee galee arge waa hunda arge gaafadha. Yeroo boombaan sirraa baduu fa'a keessattuu boombaan sirraa hin badin. Elektirikii wanti ittiin nyaattee ittiin dhuydu sirraa hin badin. Kunniin lamaan sirraa dhaamnaan akka waan addunyaan sitti dhaamteeti. Akkasii hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa kun ammoo waan dhugaa jiru isinitti himu jira. Wallaahi kan soba hin qabne warri ammootu mudannoo kana argitanii jirtanii argine dhugaadha wanni sun jechuu hin dandeessanii isiniin jedha. Akkasii jechuudha. Waa'ee kennaa Arabaa fi Habashaa irraa wal fakkeessee walleetti wanni godhee dhufe. Ergaan kiyya garuu kana fakkaata insha Allah akka isinitti tolu abdii qabaa. Isiniin jedha. Uummanni keenya haga hiyyummaa ofii sanitti waa namarratti uffata yaaki. Uummata daddaalota. Yoo kennaniifuu waan ittiin kamiicatu hin qabne meeqa jira. Wallaahi nama jechuudha. Nama kennaa fudhachuuf jecha zayitii hayaatiin beeytanii miti. Wallaahi billaahi summa wallaahi zayitii hayaatiin marqee nama nama dhufu jira. Sun namatti hafuuyyu aslan. Aslan kakkasii sun namumatti hafuuyyu. Kennammaan isaa kennanillee namatti hafu. Garuu ati saalfa hin saalfattu. Akkam goota? Qorii namni sun dhufee yookaa birrii keessa keetta yookaa bunallee bittii keessa keetta. Kunummaan haga tokko si miidha. Si miidha. An ijoollemmaan shamara ta'an hin niyyanne ta'anii hin dhufti jedhee hin niyyanne marti yeroo lama haawwalee malee yeroo lama lama natti deebite. Ijoollee shamaraan beeytanii gaafa waan xiqqoo wantoonni jarri barbaaddu keessattuu daakliyaa waan uffata jalaan godhatan kana wanni jarri barbaaddu jechuudha. Firee 50 galche isin tun shaanxatti illee fuudhanii deemuuf hin ulfaattuun beeytanii. Garanaan firee 50 galchee kana ammootu firee 50 galchee tajalaa ammoo firee 50 galche. Tanniin hundaa yoo ijoolleen na seente jedhee ni jedheetuma galche jechuudha. Akkas qoyamee isinii dhufa.